Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Akkam jirtan kabajamtootaaf jaalatamtoonni hordoftoonni barsiisaa Oromoo App. Alhamdulillah han naga kooti nageenyi kiyya han jaalalaa han kabajaadhaa bakka jirtan maras naga'u. Daawwattoon kiyya viidiyoo har'aa kana keessatti wanni isin barsiisu feesbuukii keessan namni biroodhaa yoo isinii waliin fayyadamutti jiraate yookiin namni biroodhaa yoo feesbuuk keessan isinii waliin keessa jiraate haala beekuu dandeessanii fi akkasuma yoo namni isinii waliin fayyadamutti jiraatu ta'e nama Facebook keessan isinii waliin fayyadamu turu san Facebook keessan keessaa baaftanii Facebook keessan kophaa fayyadamuu dandeessaniin isin barsiisa. Egaa daawwattoota kiyyaa viidiyoo kana like gochuudhaan jalqabaadha akka nu waan gaggaarii waan bareedaa waan isin fayyadu isin barsiifnu isinis viidiyoo keenya like share gootanii nu jajjabeessuu qabdanii bira dhaabbachuu qabdanii. Hayyee daawwattoon kiyyaa Facebook keessan namni biroodhaa yoo isinii waliin fayyadamu jiraate haalli beekuu dandeessan Facebook keessan irra galtanii achi booda sarara sadeen kana click ni gootu achi booda asirra gadi ni buutu setting inni private kana click ni gootu ammallee setting ka jiru click ni gootu ammallee haala kanaan asitti isin fida asirra suutu gadi ni deemtu as jalatti security and login ka jiru kana click ni gootu achi booda haala kanaan isinii dhufa. Achi booda asirratti see all ka jettu kanatti yeroo tokkoof click ni gootu. Achi booda haala kanaan isinii fida. Egaa akkuma asirratti argaa jirtan kana jechuudha feesbuukii kana bilbila kiyya malee bilbilli biroodhaa yookiin namni biroodhaa keessa jira jechuudha. Asirratti maqaa bilbila keessanitti isiniif baasa jechuudha. Isin galee haalli itti adda baafachuu isin dandeessan maqaa bilbila keessanii malee maqaan bilbila biroodhaa yoo jiraate namni Facebook keessan san isinii waliin fayyadamuutti jira jechuudha. Isinii galee sa'aatii namni sun Facebook keessan isinii waliin ilaalaa turellee isinii waliin fayyadamaa turellee eessarraa akka ta'ellee waan hunda gartee isiniif hima jechuudha. Asirratti akkuma argaa jirtan Facebookii kana jechuudha maqaa bilbila lamatu keessa jira. Isinii galee tokko A32 tokko immoo Samsung Galaxy S10 yookiin S10 kee jira jechuudha. Isin galee amma isin jechuudha maqaa bilbila keessanii san ni beektan jechuudha. Maqaa bilbila keessanii malee maqaa bilbila biroodha yoo Facebook keessan kana keessatti argitan jechuudha. Namni Facebook keessan isinii waliin fayyadamu tura. Amma haalli nama Facebook keessan isinii waliin fayyadamu turu san Facebook keessan keessaa baasuu dandeessan jechuudha. As jalatti log out of association jettu jirti ishirratti click gootu. Achi booda log out click gootu. Egaa daawwattoon kiyyaa kinoo amma keessaa baasee jira jechuudha. Akkuma asirratti amma argaa jirtan jechuudha. Maqaa bilbila tokko qofatuun keessa jira jechuudha. Hatta messenger illee keessa hin jiru jechuudha. Isin galee. Haala kanaan namni yoo Facebook keessan isinii waliin fayyadamu jiraate Facebook keessan keessaa nama Facebook isinii waliin fayyadamaa jiru san baasuu dandeessanii yeroo akka namni Facebook keessan isinii waliin fayyadamutti jiru argitan yookiin beektan jechuudha. Wanti gochuu qabdan jechuudha. Facebook keessan keessaa baaftanii qofaa nama san dhiisuu osoo hin taane jalatti as jalatti kinoo change password kan jettu jirti. Change password irratti click gootaniiti password Facebook keessanii san jijjiirrachuu qabdan jechuudha. Akka namni sun deebi'ee isinii waliin Facebook keessan san hin fayyadamne jechuudha. Isin galee nama san Facebook keessan keessaa baaftanii qofaa yoo dhiiftan jechuudha. Namni suni deebi'ee Facebook keessan san waan password fi mailii beekuuf deebi'ee seenuu hin dhiisu waan ta'eef kanaafuu wanti isin gochuu qabdan password Facebook keessanii san ka durarraa haara'u kan inni hin beeknetti jijjiirrachuudha jechuudha. Isin galee egaa password jijjiiruudhaaf akkuma asirratti argaa jirtan kana jechuudha. As ol irratti jechuudha password duraanii nattanii kan gadii irratti immoo password haarawaa guutan jechuudha. Kan namni sun beekuu hin dandeenye password cimaa password namni cabsuu hin dandeenye jechuudha. Qubeen wal keessa lakkoofsaan wal keessa waan garaagaraatiin jechuudha. Password cimaa itti uummachuu qabdan jechuudha. Achi booda yeroo itti guutan jechuudha. As jalatti save changes ka jettu ni jirti. Save gootaniiti jijjiirratanii jechuudha. Egaa daawwattoon kiyyaa isinii gala jechuun abdii qabaa barnoonni keenya har'aadhaa asirratti raawwataa barumsa bareedaa barumsa haarawaa akkanaa kan argachuudhaaf channel keenyaaf haaraa yoo taatan subscribe gootanii maatii keenya ta'uu dagatinaa. Akkasumas viidiyoo keenya kana namni baay'een argee akka irraa fayyadamu like share waliif godhaadha. Barumsa birootti naga walitti deebinutti waan hordoftaniif galatooma.